Bilbila jaalallee keessanii yookaan bilbila nama biraa hidhuun kan keessan irratti akkamiin akka dhaggeeffachuu dandeessan viidiyoo kana irratti isin agarsiisu. Viidiyoo koo yeroo darbee keessatti bilbilli keessan hidhamee jiraachuu fi dhiisuusaa akkamiin akka adda baafattan akkasumas hidhamee yoo jiraate akkamiin akka irraa kaafattan isin agarsiiseen ture. Viidiyicha irratti bilbila namaa hidhuu barbaaddu yoo ta'e koomentii irratti yaada keessan naaf barreessaa, ani immoo viidiyoo isiniif nan qopheessaa jedhee waadaa isiniif galeen ture. Baay'een keessanis hin barbaanne jettanii koomentii irratti naaf barreessitaniittu. Anis gaaffii keessan kana irratti hundaa'ee bilbila akkamiin akka hidhuu dandeessan amma isin agarsiisuufan jedha. Jalqaba bilbila nama hidhuu barbaadanii sanaa harkaa fuutanii urjii 21 urjii jettanii erga barreessitanii itti fuftanii lakkoofsa bilbilaa keessan ni gashitu. Dhuma irratti riqicha gashuun itti ni bilbiltu. Sana booda bifa argaa jirtan kanaan barreeffama akkasii isiniif fida yoo ta'e bilbila sun bilbila keessan irratti hiitaniittu jechuudha. Bilbila hiitan sana deebisanii hiikuu yoo feetan riqicha duwwaa 2 riqicha jettanii bifa argaa jirtan kanaan barreessuun itti ni bilbiltu. Amma bilbila dura hidhame sun irraa ka'eeraa jechuudha. Kun viidiyoo koo kutaa lammaffaadha. Viidiyoo koo kutaa sadaffaa keessatti wanta jaalalleen keessan bilbilaan nama biraa waliin haasa'an kallattiin sagalee waraabuun akka gara iimeelii keessanitti isiniif ergu gochuu akkamiin akka dandeessan isin barsiisuun danda'a waan ta'eef baruu ni barbaadu yoo ta'e hundi keessanuu koomentii irratti naaf barreessaa. Viidiyoo kana laayik, hiriyoota keessaniif immoo sheer gochuu akkasumas viidiyoon biraa akka isin dhaqqabuuf foloo nu gochuu hin dagatinaa. Galatoomaa.